Tolee, akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota Oromiyaa Education Tube. Har'a immoo kan nuti wajjin ilaallu baayoloojii kutaa 12ffaa kan wajjin jalqabna ta'a jechuudha. Innis microorganisms kan jedhu chapter 2 irraa wajjin jalqabna jechuudha. Chaanaala kanaa fi aadaa inni taatanii subscribe gochuudhaan maatii chaanaalii keenyaa ta'a. Chaanaalii kanaaf immoo aaraa miti jennee like share gochuudhaan hiriyoota keessan bukkee kan qaqqabu godhaan isiniin jira. Kallattiimaan gara barnoota keenyaatti kan dabarru ta'a jechuudha. Jalqaba irratti gaa questionidhaan jalqabnu what are microorganisms? Beekumsa keessan kanaan duraarraa microorganism jechuun maal jechuudha? Jecha kanneen akka micro jechuun maal jechuudha dursa? Organism jechuun maal jechuudha? Warreen kana hin beektanii microorganismitti hiika kennuun isin dhibu jechuudha. Micro kan nuti jennu wantoota baay'ee xiqqoo taatedha. Microon wanta ija qullaatiin mul'achuu hin dandeenyeen micro jennee waamna. Organismii kan nuti jennu immoo wanta lubbuu qabuun immoo organismii jenna. Kanaaf egaa gaafa walitti dhufu microorganismiin wantoota baay'ee xiqqoo ta'anii ija qullaatiin mul'achuu kan hin dandeenye kan lubbuu qabanidha jechuudha. Microorganism kanneen jennu gaa walitti gaafa dhufanii lubbuu qabeeyyii ija qullaatiin mul'achuu hin dandeenyetti hiikama jechuudha. Are microscopic organism that cannot be seen by naked eyes. Ija qullaatiin kan mul'achuu hin dandeenyeen maal jennee waamna? Microscopic organism or microorganism. Asirratti gaa microon jedhee kan gabaabbate kuni microscopic irraa dhufe. Kana jechuun microscopii malee ija qullaatiin kan mul'achuu hin dandeenye jechuutti hiikama jechuudha. Most of them are unicellular. Baay'een isaanii seel qeenxeedha. Unicellular jechuun seel qeenxee kan taate jechuudha. Some are multicellular. Baay'een isaanii immoo maalodha? Dhiifama muraasni isaanii immoo seel hedduudha jechuudha. Muraasni isaanii seel hedduu kanneen ta'anidha. Fakkeenyaaf biqiloota nyaata mataa isaanii qopheeffachuu danda'aniin maal jennee waamna? Multicellular jennee waamna. Akkasumas fakkeenya garaagaraa kaasuu ni dandeenya. Fakkeenyaaf namnis multicellular seelota baay'ee kan of keessaa qabudha. Seelii hedduurraa kan ijaaramedha jechuudha. Asitti gaa microorganism maalidha? Ija qullaatiin kan mul'achuu hin dandeenyedha. Baay'een isaanii seel qeenxeedha. Muraasni isaanii immoo multicellular yookiin seel hedduudha jechuudha. Asitti gaa baay'ee kan gaggabaabsinee wajjin ilaallu ta'a. Sababiin isaa kitaaba keessanii baay'ee bal'isee kan jirudha. Akka kitaaba keessanii sanaatti hin deemne innati chaaptarii kana baay'ee deemsisuu hin dandeenye wanta ta'eef baay'ee gaggabaabsinee wajjin ilaalla jechuudha. Kanaafiyyuu isin egaa bal'ifattanii dubbisuu qabdu kitaabarraa. Hintii kana qabattanii gaafa deemtanii dubbistanii baay'ee isinii salphata jechuudha. Kanaaf inni haala gabaabaa kanaan isinii baasne jechuudha noottii isaas. Egaa microorganismii erga akkas jenneeti. Microorganismii kana immoo 5 main groupii qabu. Groupii gurguddoo 5 qabu. Inni tokko protozoa jedhama, kan biraan fangasii jedhama, kan biraan algee jedhama, akkasumas baakteeriyaa fi vaayirasiitu jira jechuudha. Kan hunduma isaanii kutaa gadii keessatti ilaaltaniittu kutaa 8-7tti jechuudha. Warreen kana ilaalla jechuudha amma tokko tokkoon. Jalqaba irratti kan nuti argannu protozoaadha. Protozoaan egaa amala isaa keessaa unicellular organismidha. Organismii seel qeenxee ta'edha. Akkasumas immoo eukaryotic seelii kan qabudha. Eukaryotikii fi prokaryotikiin akka inni jiru kutaa 11 keessatti barattaniittu. Akkasumas the lack of cell wall'dha. Asitti eukaryotic seelii qaba jechuun maal jechuudha? Yookiin immoo
garaagarummaan eukaryotic seeliitii fi prokaryotic seelii maal jennee ilaallu dursa. Atolee gara lack of cell walitti hin darbin jechuudha. Eukaryotic jechuun kan seelii dhugaa qabu, niwukileesii dhugaa qabu jechuudha. Seeliin tokko niwukileesii dhugaa qabaannaan maal jennee waamna? Eukaryotic jennee waamna jechuudha. Seeliin tokko immoo niwukileesii dhugaa hin qabu jennee ta'e maal jennee waamna? Prokaryotic jennee waamna jechuudha. Prokaryotic seelii jechuun seelii niwukileesii dhugaa kan hin qabne jechuudha. Niwukileesii dhugaa hin qabu taanaan immoo double membrane warreen jedhaman sana qabaachuu hin danda'u jechuudha. Double membrane warreen jedhaman sana qabaachuu hin danda'u jechuudha. Kan biraan immoo the lack of cell wall. Cell wall kan hin qabnedha. Cell wall jechuun maal jechuudha? Kana wajjin ilaallu. Cell wall jechuun ala caasaa maakirooorgaanizimii kan argamu ta'ee balaa eenyurraa kan ittisudha? Balaa orgaanizimii sanarraa kan ittisudha. Fakkeenyaaf kuni qaama, iddoon kuni qaama orgaanizimii sanaa yenna ta'e orgaanizimiin kun akka inni hin miidhamnee fi balaa kan irraa eegu eenyudha jechuudha? Cell wallidha jechuudha. Cell wallidha. Cell wall jechuun maqaa isaa irraa akka hubachuu dandeessanii wall jechuun girgiddaa jechuudha. Akkasumas cell jechuun immoo seeliidhuma jechuudha. Kana jechuun seelii girgiddaa taati jechuudha afaan Oromootti gaafa jennu. Garuu hiikisaa inni akka baayoloojiitti seelii balaa orgaanizimii irraa dhorkudha jechuudha. Haala kanaan qabachuu ni dandeessu. Itti fufnee gaafa ilaallu example fakkeenyaaf pirootozoaa keessaa fakkeenya pirootozoaa ta'uu kan danda'ani ameebaa, pilaasmoodiyeemii, the organism that causes of malaria. Asitti pilaasmoodiyeemiin dhibee eenyuun fida jechuudha? Dhibee malaariyaa kan fidudha. Indi paaraamisheem jaardiyaa indi paaraamisheem ammas jaardiyaa warreen akka paaraamisheemii, pilaasmoodiyeemii, ameebaanii paartii eenyuuti jechuudha? Paartii pirootozoaati jechuudha. Yeroo baay'een tiraansii irratti kan dhufu amala warreen kana jechuudha. Yuuniseelulaarii, iyukaariyootikii, lack of cell wall, cell wall qabamoo cell wall hin qabu. Akkasumas fakkeenyoti kunillee ni dhufa. Ameebaanii maal jalatti giruuppii kamiin jalatti ramadama? Pilaasmoodiyeemiin giruuppii kamiin jalatti ramadama? Warreen kana qabachuu qabdu jechuudha. Trichomoniasis STD caused by parasite called Trichomonas vaginalis. Dhibeen kuni maxxantuu maaliitiin dhufa? Trichomonas vaginalis kan jedhuutiin dhufa jechuudha. Kunis gosuma eenyuuti? Gosuma pirootozoaati jechuudha. Lammaffaa irratti kan nuti argannu fangasiidha. Fungus pluraaliinsa fungiidha are a group of living organisms which are classified in their own kingdom. Fangasiin orgaanizimoota lubbuudhaan jiran ta'ee kan giruuppii mataasaa jalatti yookiin kingdamii mataasaa jalatti ramadamudha jechuudha. This means are not animal, plant or bacteria. Kana jechuun fangasiin animalii miti, beelladoota miti jechuudha, biqilaa miti, akkasumas baakteeriyaa miti jechuudha. Maal qaba? Kingdamii mataasaa qaba jechuudha. Kingdamii mataasaa danda'e qaba jechuudha. Unlikely bacteria which have simply prokaryotic cell. Fangasiin baakteeriyaan fakkaatu. Maaliif baakteeriyaan maal waan ta'eef prokaryotic cell wanta ta'eef yookiin seelii dhugaa waan niwukileesii dhugaa waan hin qabaanneef prokaryotic cell jedhama jedheera. Yerootti kanatti egaa baakteeriyaan prokaryotic cell wanta ta'eef fangasiin eenyuun hin fakkaatu? Baakteeriyaan fakkaatu jechuudha. Fungi have complex eukaryotic cell like animal and plants. Fangasiin complex eukaryotic cell qaba. Eukaryotic cell baay'ee wal xaxaa ta'e qaba jechuudha fangasiin. Kanneen akka eenyuuti? Animalii fi pilaantii. Kanneen akka
kompleksii yuukaaryootik seelii qabaachuutiin eenyuun fakkaata jechuudha. Animalidhaa fi pilaantii fakkaata jechuudha. Yeast is the only unicellular fungi. Asirratti gaa fangasiin hundumti isaanii maalidha? Maltiiseelulaariidha. Achi keessaa seel qeenxee kan taate eenyudha? Yeastii qofa jechuudha. Yeastiin seel qeenxee fangasiiti jechuudha. Kanarraa kan hafe hundumti isaanii maalidha? Maltiiseelulaariidha jechuudha. Some species are useful. Species-onni muraasi isaanii maalidha? Faayida qabeessota. Species gaafa jennu gosa fangasii keessaa kan ta'e jechuudha. Fakkeenyaaf Saccharomyces Baker's yeast. Saccharomyces Baker's fakkeenyaaf yeastiin maal keessatti fayyada? Yeastii kan nuti jennu raacitiidha. Raacitiin immoo beekerii yookiin daabboo toshuu keessatti, daabboo bukeessuu keessatti nu fayyada jechuudha. Tuufi and some are harmful and causes of serious disease. Warreen kaan immoo akkuma faayidaa qabanii dhiibbaa miidhaas ni qabaatu. Warreen kaan immoo maalodha jechuudha? Harmfulidha. Harmful jechuun maal jechuudha? Warra dhibee geessisuu danda'an jechuudha. Causes of disease warra ta'uu danda'an. Fakkeenyaaf Candida, causative agent of thrush in human is yeast that cause agentii kan nutti fidu thrushii dhala namaa irratti jechuudha. Candidaan dhibee akkasii fida. Candidia's infectioniin egaa gosoota garaagaraa jira. Candidia's infection the common Candida are Candida albicans. Candida infectionii keessaa kan baay'ee dhaabbataa ta'e eenyudha? Candida albicans kan jedhamudha jechuudha. Candida albicans kan jedhamu dhibee dhaabbataadha jechuudha. Infectionii dhaabbataadha. Kan biraan immoo Candida commonly can live on skin inside the body. Candidaan gogaarra jiraachuu danda'a. Akkasumas qaama keessa illee jiraachuu danda'a jechuudha. Example mouse bakka inni jiraachuu danda'u jechuudha. Afaan keessa jiraachuu danda'a. Throat qoonqoo keessa jiraachuu danda'a. Garaa keessa jiraachuu danda'a. Akkasumas qaama saalaa kan shamarranii keessa jiraachuu danda'a jechuudha. Are non-photosynthetic. Amala fangasii keessaa gaa wajjiniin ilaallu. Fangasiin amala akkamii qaba kan jedhu. Are non-photosynthetic. Photosynthetic miti yookiin amala photosynthesisiitiin nyaata mataa isaanii qopheeffachuu danda'an. Fungi are parasite or saprophytic. Fangasiin parasiteidha, maxxantuudha yookiin immoo burkuteessitoota jechuudha. Saprophyteidha yookiin immoo maxxantuudha jechuudha. Fakkeenyaaf saprophyte kan jennu warreen akka namaati jechuudha. Namni fakkeenyaaf biqiloota warra qopheeffatan irraa nyaata mataasaa qopheeffata. Kanaan maal jennaani? Warra akkasiitiin saprophytic jennee waamna jechuudha. Live on decaying organic matter. Eessa jiraatu? Warreeni orgaanikii ta'anii warreen caccaban yookiin burkutaan keessa jiraatu. Fakkeenyaaf jennu abukaadoo tokko dhaabbatee jira jennee abukaadoon kun lafa dhahee tottore achi keessa maaltu jiraachuu danda'a jechuudha? Fangasiin jiraachuu danda'a jechuudha. Gaafa decaying organic matter jennu kana jechuudha. Biqilootuma yookiin biqilootonni tottoran jechuudha. Kan biraan immoo the major part of the fungi made up of thread-like structure called hyphae. Major part of fangasiin maalirraa ijaarame? Thread-like structure hyphae jedhamu irraa ijaarame jechuudha. Kana qabachuu qabdu. Fangasiin major partiin isaa maalirraa ijaarame yookiin harki caalaan kutaan qaama isaa maalirraa ijaarame? Hyphae kan jedhu irraa ijaarame jechuudha. Interconnected mass of hyphae form mycelium. Maasiin hyphae kun yookiin fakkeenyaaf hypheen baay'inaan kun akka fakkeenyaatti kun hyphee jennee hypheen kun baay'inaan jiru jennee foormii maaliitiin wal qabatanii foormii myceliumiitiin wal qabatan jechuudha. The cell wall of fungi are made up of chitin. Cell walliin fangasii immoo maalirraa ijaarame? Chitin irraa ijaarame.
kaayitinii irraa ijaarame jechuudha. Kaayitiniin immoo store oils and glycogen kutaa 11 keessatti barattaniitu chapter 2 keessatti jechuudha. Faayidaa kaayitinii jechuudha. Kaayitiniin seel woolii kan eenyuuti jechuudha? Kan fangasiiti. Fangasiin kana jechuun seel woolii qaba jechuudha. Pirotoozoanii seel wooliin qabu akkuma gubbaatti wajjin ilaalle jechuudha. Kaayitiniin gaamaadha. Store oilii kan of keessaa qabu akkasumas glycogenii kan of keessaa qabudha jechuudha. Itti fufnee gaafa ilaallu maashileeminii ishee nuti jennu isitti kanadha jechuudha. Asii kun immoo haayifeedha jechuudha. Idda jechuudha. Idda sanaan maal jenna? Haayifee jenna maasiisaa jechuudha. Asitti gaa kun maalodha? Fakkiin kun kan inni nutti agarsiisu. Fakkiin kun maal nutti agarsiisa? Afaan Oromootiin abbaa jaarsoo isa jennee waamnudha jechuudha. Naannoodhaa naannootti garaagara ta'uu danda'a, garuu naannoo keenyatti kan inni jedhamu abbaa jaarsoo kan jennee waamnudha jechuudha. Kan biraan gosoota fangasii keessaa kan nuti wajjin ilaallu are an important group of organisms. Algeedha jechuudha kan nuti funnee ilaallu. Algee jechuun important group of organismii keessaa ishee tokkodha. Many are large. Baay'een isaanii saayiziidhaan guddaadha. Kana jechuun seaweeds are all algae. Seaweeds kan jennu aramaa kan nuti jennu maalodha? Kana jechuun marga galaana keessatti argamu jechuudha. Garaa galaanaa jalatti margi argamu. Hundumti isaanii maalodha? Algee jedhamu. Algeen kun gaa gosoota biqilaa keessaa tokkodha jechuudha. Gosoota biqilaa keessaa tokkodha. Algeenii jechuudha. Eessatti argama? Garaa galaanaa jalatti warreen argamanii hunda isaanii of keessatti qabata jechuudha. Some algae are unicellular form. Clamodomonas are motile jedha. Algee muraasni isaanii maaloo foormii akkamii qabu? Foormii unicellular yookiin seel qeenxee qabu. Kunis Clamodomonas jennee waamna yookiin motile jennee waamna jechuudha. Clamodomonas has to flagella at one end to propel it through the water. Clamodomonas flagella lama qaba. End point isaarraa fakkeenyaaf kana jechuun kuni Clamodomonas jennee asii fi asitti maaltu jira jechuudha. End point tokkotti maaltu jira jechuudha? Flagellaa jira jechuudha. Flagellaan immoo maal gochuuf nu fayyada? Akkuma beeknu kutaa gadii keessatti beektu jedhee yaada. Flagellaan ittiin muuf gochuu yookiin mootaayiliidhaaf nu fayyada jechuudha. Sochii ittiin geggeessuuf nu fayyada jechuudha. Kan biraan immoo the unicellular algae are part of the plankton. Unicellular algae organismoonni yookiin organizimii algee jalatti kan seel qeenxee ta'anii maal jalatti ramadamu? Plaankitanii yookiin garee biqilootaa jalatti ramadamu. Plaankitanii jechuun the collection of small microscopic plant and animal organisms that float or drift in large number of in fresh or salty water, providing for fish and other large organisms. The collection of small microscopic plant maal jennee waamna? Plaankitanii jennee waamna jechuudha. Plaankitanii kan biqilaa fi organizmoota shishibiyoo ta'an of keessatti qabatu maal jennee waamna? Plaankitanii jennee waamna. Kunis immoo maaliif isaan fayyada? Fresh waterii keessa jiraachuu danda'u, salty waterii keessa jiraachuu danda'u. Nyaata sana eenyuutiif dhiyeessu jechuudha? Qurxummiitiif. Fakkeenyaaf algeen kuni bishaan keessa jiraata inni ta'e qurxummiin nyaata sana eenyurraa argata? Nyaata isaa organizimii kanarraa argata jechuudha. Akkasumas organizimoota kan birootiif nyaata dhiyeessuudhaaf fayyada jechuudha biqilaan kunii jechuudha. Kan biraani these unicellular algae in the ocean produce far more oxygen during photosynthesis than all the forest in the world together. Some are unicellular. Maal jedha? Unicellular algeen kuni bishaan keessatti argama jenneerra yookiin garaa galaanaa jalatti argama jenneerra. Isaan kun gaa
oksijiinii isaa biqiloonni lafarraa kun hundumti isaanii kennan caalaa oksijiinii baay'ee kennuu danda'u jechuudha. Gaafa footoosinteesisii mataa isaanii geggeessanii oksijiinii inni biqiloonni dachee kanarra jiran geggeessan produce godhan caalaa isatu caalaa produce nu godha jechuudha. Muraasni isaanii immoo maalidha? Unicellular yookiin seel qeenxeedha jechuudha. General characteristics of algae. Amala waliigalaa kan algaa ilaaluu wajjin. Algae are photosynthetic. Algeen maalidha? Photosynthesis kan geggeessuu danda'udha. Algae can be unicellular or multicellular. Algeen maal ta'uu danda'a? Seel qeenxee ta'uu danda'a yookiin immoo seel hedduus ta'uu danda'a jechuudha. Algae don't have well defined body structure like root stem and the leaves. Maal jechuudha? Algeen qaamota biqilaa warreen jedhaman hidda, isteemii, kanneen akka baalaa, kanneen akka jirmaa warreen kana maaliin qabanii structure isaanii well defined qaban yookiin immoo waan murtaa'e hin qaban jechuudha. Sirriitti kan ibsamu kana jedhamee wanta ibsamu hin qaban jechuudha. Kan biraanii always are found whether there adequate moisture. Yeroo baay'ee kan isaan keessa jiraatan yookiin yeroo hundumaa kan isaan keessa jiraatanii bakka baay'ee jiidhinsa qabudha. Iddoo baay'ee jiidhinsa qabu keessa jiraatu jechuudha. Keenya irraa asumatti anu sababiin isaa baakteeriyaa baay'ee dheerata wanta ta'eef paartii biraatiin walitti deebina. Kan itti aansinee kan nuti ilaallu paartii itti aanuun jechuudha. Kan nuti wajjin ilaallu baakteeriyaadha jechuudha. Kan nuti wajjin ilaallu baakteeriyaadha. Waan na wajjin turtaniif baay'ee guddisee isin galateeffachuun barbaada. Hiriyoota keessan biraan akka inni ga'uuf ammas irra deebiin laayikii fi sheerii godhaa isiniin jedha. Thank you very much.